Warahmatullahi wabarakaatu. Ana Saaliyaatu isinitti deebi'ee, akkam jirtu? Nagaa keessani? Ani alhamdulillah nagaa kooti. Egaa viidiyoos gidduu kana isinitti deddeebi'een jira. Intalli kun mi'eeffattee nutti deddeebi'aa jirti akkanaan hin jenne, dhiifama. Gidduu kana boqonnaa fudhadhee mana jira. Hojii hin qabu jechuudha. Amma torban tokkotti. Kanaafi amma mukaa'uu mee isinii wajjin xinnoo ishee mul'adheereenidha. Har'a immoo keessumaa ijoolleen hin jirtu, mana barnootaa gaggeesseen deebi'ee, kanaafi taa'een isin duukaa waa tokko tokko haasa'uun barbaade isinitti dhiyaadhee ka na simattu. Hayyee, galatuma akkasiin nan qaanessin nan beeka. Beekumsa qabaadheen as hin dhufne, yookaanis akkuma ilaaltan hin beektumne, namoonni viidiyoo irra taa'an babbareedduudha. Akkuma ilaaltan immoo uumaa rabbiin alhamdulillah fayyaa qaba. Kanaafi akkanarra hin ilaalleen isiniin jedha. Viidiyoo raabuun umriin gaafatu, bareedina hin gaafatu, waan takka hin gaafatu. Nan yaala jechuudha. Galatooma, karaa topicii kootti hin deebi'a. Innis maa inni yeroo mana taa'u kana, boqonnaa kana keessa gatii ijoolleen hin jirree fi sa'aatii mana barnootaa gatii ta'eef vacationii deemuu hin dandeenye, torban 2f manan ture, torban tokko fixadheera. Amma torban tokko na hafee, torbanittii kana keessatti jechuudha, bakka hin deemuu qabu, ijoollee fudhadhee hin deemu, iskuula jalqabanii jiru. Kanaaf egaa har'a messageoota keessanii akkaataan itti isinii deddeebisu, amman taa'ee mukaa jedhee messageii keessaniif deebii isinii deebisuuf. Maaliif messageiin baay'een nu gaala, maashaallah, wallaahi jaalala namaa, alhamdulillah, baay'ee tokkoon isinitti gammada, baay'ee tokkoon isinitti boonaa, gammachuu guddaa dhaga. Namni tokko, namni isin hin beekne tokko addunyaarra beekumsa qabaannee yookaan waan isin gammachiisu waan mattee isinii finnee maal fidan jettanii waan nun ilaalle, garuu immoo akkuma dandeettii keenyaa callisnee waan goonu tokko nuu gammaddanii, jabaadhaa jettanii, ijoollee koo eebbistanii, anaanillee yaaliin haadhummaaf qabu natti gammaddanii, karaan nama ani yaalaa jiru jechuudha diiniitiin ilaallatu akka inni irratti jajjabaadhuu fi na jajjabeessitanii, jazaakumallah, baay'ee galatoomaa. Namoota akkasii kanaaf gaa deebii isaanii amman danda'u nan deebisaa, warran immoo hin dandeenyeef taa'een har'a keessa keessaa ilaaleen deebisaa ture jechuudha. Akka carraa ta'ee xalayaa har'a isin fuuldura na fiddee tokko ni argadhe jechuudha. Egaa xalayeettii sana akka islaama tokkotti, akka shamarraan tokko dubartii tokkotti, akka haadha ijoollee tokkotti, akka Oromoo tokkotti anaanis dirqama narra jiru. Ammas immoo isinitti akkan ba'uufis dirqama narra jiru gatii natti dhagahameefin fuula keessan dhaabbadhee, akka nan qaanessine, akka nama namoota waa dubbisuu danda'an yookaan akka namoota akkamii professionalii ta'an tokkotti akka nan ilaalle hin beektumni, akka namni beekumsa hin qabne. Kanaafi akkuma beekumsa kootti na fudhadhaan isiniin jedhe, ana haadha malee nama beektus miti. Haadhummaan immoo ogummaan barbaadu. Kanaafi haadha tokkodha. Akka haadha tokkotti waan natti dhagahameen as ba'eetii, inshaallah nu hordofaan isiniin jedha. Obboleettiin koo sunni baay'ee qalbii koo na xuxxe, kan keessan hin beeku. Yookaan akkaataan ani itti dhiyeessuuf sun immoo isiniif illee akkami isiniin illee garaa raasuu dhiisuu danda'a. Maaliif wanta tokko gaafa dubbistanii namichi dubbisu sunis murteessaadha. Akkaataan inni itti dhiyeessus murteessaadha. Waan hunduu murteessaa waan ta'eef rabbiif jedha akka ishee ta'aati. Akka kun ilaalina, maaliif akkuma isinitti hime beekumsi hin jiru, hiriiramni akka ishee ta'aati. Waan isheen hubamte kana naa hubadhaan isiniin jira. Baay'ee galatoomaa. Kara xalayaa isheettiin isin deebise jechuudha. Xalayaan ishee maal jedhaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleettii tiyya Saalihaa, akkam jirta? Nagaa keetii? Ijoolleen kees, atis, hundi keessan nagaa keessanirra. Ani hordoftoota Feesbuukii kee keessaa ishee tokko. Ijoollee kee baay'een jaalladha. Yeroo hundumaas hojii isaan dhiyeessan baay'een itti gammada. Ati haadha gaariidha. Jabaadhu, obboleettii koo. Yeroon karaa rakkoo kootti sitti dhufu, xalayaa kana Rabbiif jedhiiti namoota hordoftoota peejii keetitti naa dabarsi. Rabbiif jedha, karaa lakkuu lamarra dhaabbadheen xalayaa kana sii barreesse. Obboleettii kiyya, sii galuu danda'a haadha waan taateef, jetti. Subhaanallah, wayyoo yaa Rabbii koo! Dhangaraan koo baay'ee hin danda'u. Wanta tokko gaafanii waan jechuun isin dura dubbiseera. Baay'ee garaa koo na nyaattee, amma tokko qalbiin koo baay'ee na tuqamee intinii jedheera. Viidiyoo kanas gaafa waraabu, viidiyoon kun arfaffaa koodha. Maaliif imimmaan kootu dhufa gaafa inni dubbisuuf jedhu jechuudha. Kanaaf narran ilaalina. Nan yaala of qabu. Maqaan koo Samiiraa Muusaa jedhama. An nama bultii qabudha. Abbaa manaa koo waliin waggaa 8 erga waliin jiraachuu jalqabnee jetti. Garuu akka carraa ta'ee mucaa argachuu hin dandeenye. Anis abbaan manaan koos carraa mucaa argachuu baay'ee hawwina. Keessumaa an. Ituun mucaa argadhee baay'een gammada. Sababni isaa jannata karaa lamaan galuu waan hin barbaaduufi, jetti. Subhaanallah. Innis haadha gaarii ta'uu fi haadha manaa gaarii ta'uun barbaada, jetti. Subhaanallah, laalaa egaa ulfina akkaataa namni itti jannata soqatu laalaa. Jannati waanuma salphaa nutti fakkaata. Namni garuu maal hojjedheen jannata seenaa? Akkamiin jannata argadhaa? Bifa kamiin inni carraan kun na quunnama? Yoo mallee hin gallaaf hin galluu keenya hin beekne, garuu hin gashe waan jedhamu carraa kamiin itti fayyadama jechuudha. Obboleettiin kun kan isheen yaaddu jechuudha. Haadha manummaa Rabbiin naa kenneera. Haadhummaa garuu naan laannee, jetti. Subhaanallah. Hawwiin koo hedduudha. Mucaa dhalee sirnaan guddifachuu, ijoollee koo aaliima gochuu abjuu kooti, jetti. Yaa Rabbi, amriin kee guddaa. Argitanii, haadha kana ilaalaa, Rabbiif jedha. Obboleettii kiyya kana jechuudha. Ilmoo dhaluun maaliif barbaanname? Ani amma fakkeenyaaf, wallaahi Rabbitti argamne isin kijibu. Gatiin heerumeef inni ilmoo dhale. Ijoolleen ture gaafa inni hawwii dhalu waggaa 17tti nalee, gatii manni bultii qabaadheef, gatiin abbaa manaa qabaadheef hin dhale malee, itti yaadee ilmoo kanaaf hin godha, kanaaf hin barbaada, akkasittiin guddifadhaa jedhee ofiif waan ijoolleedhaan beeku, akka itti guddisan hin beeku, maaliif akka ilmoon barbaadamtu illee hin beeku. Hojii Rabbii kana argitani. Garuu immoo gaafa nu obboleettii koo kanatti deebi'u, akkaataa isheen ilmootti hawwitu guddifadhee, inshaallah bor ittiin hin gargaarama, inshaallah bor iddoo waan akkasii hin godhaafituu hin taane, haadha gaarii taatee ijoollee karaa Rabbii irratti guddifattee ittiin jannata seenuu barbaadde, aalima goote jechuudha. Yaa Rabbi, hawwiin kan kee guddaadha. Argachuudha. Anaaf abbaan manaan koo garuu ijoollee argachuu hin dandeenye. Abbaan manaan koo hedduu na jaallata. Guyyaa tokko. Guyyaa tokko gatiin mucaa hin dhalleef nyaara natti guuree fuula natti badee hin beeku. Abbaa manaa gaariidha argitanii, inni gaarii, isheen gaarii, maashaallah wallaahi. Kanaafi gatii isheen mucaan dhallee fi abbaan manaan ishee kun fuula sitti hin guuru, akka isheetti hin dhaga'amne hedduu tokkodha kan inni eeggatu jechuudha. Kunoo jaalalaan waggaa 8 guutuu waliin jiraanne. Yeroo hedduu yeroo teenyee waliin haasofnu haasaa keenya keessatti kan koon beeku garuu guyyaa tokko ati mucaa argachuu ni malta naan jedha. Abjuun kee dhugaa ni ta'a. Abshir, Rabbirraa abdii hin kutatiin naan jedha jette. Eeyyuutu akkas jedhame ofirra dabarsee kan koon beeku ati garuu argachuu malta jedhee haadha manaa basharuu jechuun waan guddaadha. Maaliifi siitu dhabduudha. An silaatuun dubartii gara biraa hojii yaaleetii argachuu nan malee qalbii ishee cabsee hin beeku jechuudha. Waggaan 8 guddaadha. Waggaan 8 baay'ee guddaadha. Namni tokko wal fuudhee waggaa tokko waliin jiraate booddee yaadni isaa maal? Ilmoo dhaluu, ittaanee bultii masaa jajjabeeffachuu yaala malee namni kophaa waggaa dheeraa hin jiraatu. Waggaan 8 baay'ee ulfaataadha obboleettii koo. Kanaaf miidhaan ishee baay'ee natti dhagahama. Baay'ees nama gaddisiisti wallaahi. Jabaadhu naan jedhaa jettee, amma garuu turmaata keessa turee turee hiriyoonni isaa, maatiin isaa maaliif nama kan biraa fuutee mucaa hin arganne jechuu jalqabanii jetti. Nafuu kun nafuu maatiin yeroo hundumaayyuu gama dhiiraas gama dubartiis, maaliif karaa lamaaniyyuu ta'ee akkami madaalliumaan haasa'uu mala, haasa'uu yaala. Maaliif yoona amma haasaa yeroo baay'ee namni gama dhiiraa, gama dhiiraa, gama dhiiraa, dubartiin, dhiirri immoo gama dubartiidha kan inni komatu jechuudha. Haa ta'u garuu maatiin kara lamaaniyyuu dhibeen kan jiru gama halagaa malee gama keenya miti kan jedhu gatii fudhataniif jechuudha. Hiriyoonni isaa immoo sababa isa jaallatanii fi sababa isa fedhanii fi hiriyoonni isaanii yookaan isaan warra bultii qabu, warra ijoollee Rabbiin badhaase ta'uu danda'a. Innis rahmata isaan argatan akka argatuu fi gammachuu isaan ilmoo irraa argatanii, bultii ho'aa mana gammachuu keessaa argatan sana akka hiriyaan isaanii sunis argatu waan fedhaniif jechuudha. Waan akkasii yaaluun isaanii waanuma jiru akka kootti jechuudha. Dhiibbaan kun nutti jalqabee jetti gaa. Obbolaansaa dubartoonni adaadaa nu gochuu hin dandeenye, obboleessa keenya gadhiisi jechaa jiru. Maaliif rakkoon ishee bira jira jedha gaa maatiin gama isaatii jechuudha. Gama isaatiin maatiin yoo rakkoon kun kan isaa qofaadha jedhanii gatii intin jedhanii fi waan namoonni kun rakkoo akkasii abaluu qaba jedhamee waan hin himamneef jechuudha. Yeroo hundumaa maatiin dubartii kan dhiiraas ta'u gamuma halagaa sanarratti akkuma isiniin jedhe kan inni jabaatu jechuudha. Haati isaas ija koo ija kootiin arguu waan hin dandeenyeef mucaa koo gadhiisi, carraa kee barbaaddadhu naan jedhanii jette. Yaa Rabbi. Kanaafuu baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif namichi isheen dhaqxeetti heerumtu innis haadha qaba, innis obbolaa qaba, innis maatii qaba. Ituma isheenuu rakkoo qabaatte amma kan rakkoo isaanii beeku Rabbi tokkicha. Namni rakkoo isaanii beeku hin jiru. Garuu sababa of jaallannuu fi sababa nuuni rakkoon kun akka nurra gahu hin feeneef qofa rakkoon nama gara biraa yookaan miidhamni nama gara biraa nutti mul'atu. Maaliif nama sana dhimmiinaaf dhimmiinullee yeroo itti hubannullee hin qabnu. Waan kan keenya ta'e sanaaf qofaa gochuu bichaadha waan nuuni yaadnu jechuudha. Kanaaf egaa haatis mucaa isaanii gadhiistee akka isheen carraa nama gara biraa wajjin jalqabuu dandeessutti himanii, obbolaanis akkasuma adaadaa ta'uu hin dandeenye jedhu, akkoonis akkasuma akkoo ta'uu hin danda'u sababa keettichaanii jiru. Kanaaf obboleettii tiyya Saaliyaa, dhibeen koo guddaa jetti. Dhibeen koo guddaa, dhibeen koo guddaan sababa eeyuu akka ta'e ituu hin beekin maatiin gama isaatiin jiran ana irratti rakkoo kana uumuu isaaniitii jetti. Gama kootiinis maatiin koo ana qofaadha kan isaan qaban. Mucaa tokkittiidha ilaalsaa. Isaan ijoollee durbaas qabu kan isaa jechuudha. Ammas obbolaa gara biraa qabu jechuudha. Nama maatii qabanii yookaan isaa inni dhabee ijoollee warri kaan immoo akkoo isaan gochuu hin danda'u, adaadaa isaan gochuu hin danda'u jechuudha. Samiiraan garuu maatii isheef tokkittiidha. Nama tokko jechuudha. Maatiin koos rakkoon kun abbaa manaa koo bira akka jirutti hubatanii maaliif gadhiistee nama gara biraatti hin heerumtu jedhanii hedduu na rakkisaa jiru jette. Haa ta'u malee guyyaa tokko maatiin isaa jaarsummaa natti ergatan. Innis akka jaartii gara biraa, haadha manaa lammataa fuudhutti na gaafatan. Na gaafatanii jetti. Na gaafatan. Anis abbaan manaan koos teenyee wanta kanarratti mari'annee anis akka inni dubartii gara biraa fuudhuu danda'u beeksiseefi haadha ijoolleen argatuuf haadha ta'uu akka hin danda'us ibseefi jetti. Keerenyaadha wallaahi, Samiiraan kun mucaa baay'ee keerenyaadha. Rabbi ishee faazzanu. Seenicha dubbiseera. Garuu seenaan ishee egaa warri isin dhaggeeffachaa jirtanii akkaataa inni qalbii keessan tuqu dhumarratti hin argitu. Inni garuu akka humna niitii gara biraa, haadha manaa gara biraa fuudhuu hin dandeenye naa himee jetti. Akka nani beekutti qabeenyaan lamaan keenya horanne dubartii lama bushuu danda'u an nan beekaa jette. Waliin qabeenyaa qabu, amma tokko waan ittiin jiraatan jechuudha. Qabeenyaan sun utuu inni jaartii gara biraa fuudhee ijoollee argachuu danda'e, fakkeenyaaf ijoollee wajjin jiraachuu danda'e, akka isaan lamaanuu jiraachisuu danda'u hin beekte jechuudha qabeenyichi. Garuu gatii inni hin barbaanneef dubartii lama bushuu akka inni hin dandeenye himeefi jechuudha. Wanti kun egaa jaarsummaan itti ba'ee erga isheen wanta kana itti yaaddee, dhuguma erga anaanis na dhiisuu didee yookaan immoo narraas adda bahuu hin barbaanne, erga naan immoo dhabduu ta'e, maybe inni immoo argachuu danda'a, dubartii gara biraallee fuudhee haa jiraatu jette, eeyyama kanallee laattee fi namni kuni qabeenyaatti sababa godhatee jechuudha fuudhuu akka hin barbaannetti himee jechuudha isheetti. Isheen immoo akka qabeenyaan sun dubartii lammataa wajjin isa jiraachisuu danda'u, bultii isheef jecha immoo ijoolleen illee yoo argate, yoo carraa ta'e argate, yoo isheen illee dhabduu taate, ijoollee isaa sana akka ilmoo isheetti guddifachuu fi akka ilmoo isheetti ilaaluuf illee waadaa seenteef jechuudha. Haa ta'u garuu abbaan manaan koo konkumaa dubbii kana fudhachuu hin dandeenye jette. Gama kootiin waan hin godhus wallaalee, falas dhabee ituu yaaduu yaadi anis innis gama ogeessaatiin akkaataa itti yaalamuu dandeenyu, rakkoon lamaan keenya gidduu jiru kan koo haa ta'uu kansaa akka beekamu mana yaalaa akka deemnu hubachiiseen. Kunis waan ka'eeridha. Maaliif, erga waan hundi hin taane, erga maatiinis karaa lamaan isaanii waan dogoggoraa yaadaa jiraatan, lamaan isaanii dhaqanii adda baafachuun yaaduma bareedaadha gama kootii. Gama keessan hin beeku. Egaa innis baay'een sodaadha. Mana hakiimis deemuu hin barbaadu. Yoo rakkoon kun gama kootiin qofa jira naan jedhan oolu. Nama sodaachisuu danda'a. Garuu immoo dhugaa fudhachuun waanuma jiru. Kun waan namni godhatu miti. Waan Rabbiin namaa godhuu ituu danda'ame, yoommoo Rabbiin lakki kun isiniif hin barreeffamne jedhee, haa ta'u yookaan isheef yookaan isaaf, ammas immoo bifa ittiin beekamuu danda'u mana yaalaa deemuunis kunis waanuma gaariidha. Maaliif, adda baafachuun waanuma barbaachisaadha. Maatiifis illee ta'uu boqonnaadha. Maatiinis zambiin galanii wayii isheedha wayii isadha jedhanii cubbuu lamaan isaaniirra kaa'an oolanii, amma danda'amu rakkoo abaluudha jedhamee akka inni hubatamu utuu ta'e bareedaadha jechuudha. Sodaa isaa ibsate egaa, sodaa inni qabu jechuudha. Dhiifama. Haa ta'u malee dhiibbaa kootiin kara mana yaalaa deemnee jette. Waan si ajaa'ibu Saaliha, abbaan manaan koo rakkoo kanaaf isa tokko ta'ee argamee jette. Rakkoon kun isarratti argame. Isheen dahuu hin dandeessi, inni garuu dahuu hin danda'u jechuun mucaa argachuu hin danda'u jechuudha. Egaa waan kanan na mudate, yaa obboleettii tiyya. Yoo Rabbiif jettee wanta kana peejii kee irratti naa maxxansite yookaanis naa dubbattee jechuudha. Yoo naa dubbattee, dhibeen kun kan argame isa irratti akka ta'e, ani immoo maal murteessuu, murtii amma murtiitu ishee dhibe. Egaa karaa lakkuu isheen jettu kuni murtii isheen maal gochuu akka qabdu murtii dhabdeetu, erga isa ta'e dhiisee deemuu moo, yookaan walumaan dhabee hafuu moo, yookaanis maal na gorsitu jedheen akkasinii dhiyeessuufidha kan isheen na ergitee. Obboleettii kiyya Saaliyaa, Rabbiif jedhe waan kana peejii kee irratti naa maxxansi yookaan sagaleen naa dabarsi. Obboleeyyan kiyya warri peejii kanarratti argamtanii yaada keessan utubu, kan isas na jalaan miine, kan anaanis qalbii nan cabsine eeggadhaati yaada kanarratti furmaata naa godhaa jette. Gaaf. Dhugaa isheedha. Gaafa haasofnu yookaan gaafa barreessinu qalbii isaa amma Rabbiin ishee furee dhuma isaa hin beeku, Rabbumatu beeka waan ishee murteessitu, garuu rakkoo kana akka isheen hin qabne barameera. Amma gama isaatiidha rakkoon kun kan jiru, maatii isaafis ta'e isaafis isheef illee gadda guddaadha. Haa ta'u garuu mucaan kun mala baay'ee dhabdee rakkachaa jirti. Anillee akka haadha tokkotti baay'ee tokko garaa koo na nyaattee natti dhaga'ame wallaahi. Maaliif, alhamdulillah, ijoollee koo gammachuu isaan naa kennan nan beekaa. Jireenya jechuun jireenya isin ituu ilmoon qabaatiin jiraachaa turtanii fi jireenya isin ijoollee wajjin jiraattan adda addadha, baay'ee baay'ee waan adda addaadha. Sana waan hin beekuuf jecha qalbiin koo baay'ee tokko na tuqame. Isinis Rabbiif jedhaati, warri beekumsa qabdan, warri yaada gaarii qabdan, obboleettii keenya kanaaf yaada utubaa ta'ee, yaada bareedaa isaa, yaada qalbii namaan tuqne, yaada qalbii isheen cabsine obboleettummaatiin gorsaan isiniin jedha. Hangama kiyyaanii du'aayin sii godha, obboleettii koo. Qawween ani qabu du'aayii duwwaadha. Inni ittaan immoo gocha Rabbiidha. Rabbiin si haa gargaaru. Rabbiin yoollee heddummaatanii amman argadhu siin hin jenne, ija tokko argattee ilmoon maal akka taate akka ta'e argitu hawwii koo guddaadha. Rabbiin si duukaa ta'u. Rabbiin qalbii kee hin cabsinin siin jedha. Rabbiin qalbii bultii keetii, maatii keessanii hundumaan cabsinni. Rabbi si duukaa haa ta'u. Du'aayitiin immoo si duukaa hin jira. Gaafan sitti dubbadhu baay'ee tokko qalbiin kun na tuqame. Kanaaf egaa, hordoftoota koo, har'a viidiyoo akkas nama gaddisiisuun isinitti dhufee hafuuna jedha. Adaraa, yaada keessan barreessuun ni isinaa. Anoo viidiyootti fufuu moo asumaan sadhumaa koo haa ta'u? Naaf illee yaada qabdan naa barreessaa. Yoo viidiyoo hojjechuun irraan bareedu ta'e natti himaan isiniin jedha. Qoosaadha. Ijoollee koo wajjinis nan deebi'a. Du'aa naa godhaaf ijoollee koo fi quraanuma akka Rabbiin laaffisuuf ijoollee koof du'aa naa godhaa. Diiniin jabaadha. Kanaafiyyuu waan kayrii namatti jabaataati akka Rabbiin nuu laaffisu du'aa nuu godhaan isiniin jedha. Baay'een isin kabajaa, baay'een isin jaalladha. Akkuma beektan mooraaliif immoo subscribe naa godhaan isiniin jedha. Amma natti barate afaan iyyuu gaafa naasa'u ijoolleetiinis jaraan jaraanii like fi share fi subscribe gochuun dagatina, tagiillee godhaa. Viidiyoo gara biraatiin akkan deebi'utti immoo na jajjabeessaan isiniin jira. Jazaakumallaa, nagaatti naa turaan isin jira. Baay'een isin jaalladha.